jira jechuudha maashaallah akkuma isin argitan kana hedduu namatti tola jechuudha faagudhee mana kiyya qulqulleeffadhee ixaana aarsee nyaatallee kinooti haala kanaan hojjedhee haaluma isin argitan tura. Akkam jirtan daawwattoota Zulaa Emishoo. Jirra jirtu bakkuma jirtanitti nagaa fi kabajaan kenna isin biraa jiraatu isin dhufee jira jechuudha akkuma isin argitan. Esa ruhe. Meeshaa namaa geessee achumaa warraatti qoodee dhaaree tokko karaa bulee dhufee amma kun kina dhufee jira akkuma isin argitan kana maashaallah aariillee irraa baddee jirti irraa baddee jirti homaan jedhu amma daawwattootaa fi kabajamtoota Zulaa Emishoo homaan jennu barattootaa alhamdulillah galle nagaan homaan jennu ni jedhaan illee kennu as biratti maashaallah hedduu namatti tola jechuudha. Yeroo keenya akkanatti danfisanii faataa jedhaa jirra jechuudha ofirraa warri har'a oolmaa kiyya adda qabadhee isin dhufeera jechuudha akkuma isin argitan kana abboostoo deemee abboostoo deebi'aa jira jechuudha kinooti akkuma isin argitan kana abboostoo deemee wanta bitamu qabu bibbitadhee deebi'aa jira jechuudha asumaan kinooti lukuun kun lukuu xiqqishaadha jechuudha. Suuqarratti gurgurama jechuudha suuq maarketii irratti gurgurama shunkurtii kiyyallee haala kanaan bitadhee qopheeffadhee karattaa fedheera jechuudha. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh shamarka fuunee jaalatamtootaa fi kabajamtoota uummata Oromoo jira jirtu bakkuma jirtanitti nagaa fi kabajaan kiyya isin biraa jiraatu jecha har'a oolmaa kiyya guyyaa kanaa waliin dabarsina jechuudha wantoota tokko wajjin haasaa akkasuma waan tokko tattaphata wajjin haa turru na wajjin turaa isin jedha asumaan subscribe like share gochuun irraanfatina har'a abbaan manaa kiyya meeshaa wayii geessuu deemeera jechuudha bilbilaan naa bilbilee xiqqoo warra meeshaa bira geessu sunillee biyyoorraallee hin fagaata. Bootaan nuun jedhan sana osoo hin taane sanirra keessa gadi seenaa sababa saniif xiqqoo aaree jira asitti abishii qopheeffadheera jechuudha abishii kana maal goota jechuun keessaniin oolu boodarra isinitti himaa akaayii qopheeffadheera akkuma argitan kana kina shunkurtii qullaallaa ataara lukkuulleen kinoota jechuudha lukkuun kun guddaa fi xiqqatu iyyuu jira biliitiin isaa baay'ee wanti hundi isaa qophaa'ee ka gurguramutu iyyuu jira jechuudha suuqii maarketii jechuudha bootaa musliimaatiitti jechuudha ka gurguramu suuqa musliimaa irratti gurgurame jechuudha akkuma argitan kinooti. Isaallee zafachuuf achuma shunkurtii bilcheeffataa jira jechuudha akkuma argitan kana viidiyoon baay'ee dheeraa ture gara daqiiqaa 30 akkas ture garuuyyuu gaggabaabsee akka isiniif galuuf jedhee akka isin jalaan dheeranneef jedhee gaggabaabsee jechuudha akka isin galuuf wanta barbaadan asirra ifa isinii baasa akkuma isin argitan achi bootaa qarranuun jedhan osoo hin taane sanirraa keessa gadi seenaa sababa sana jecha shifeerillee baay'ee azaa godhee yeroo meeshaa geessan bu'aa bahii hedduutu jira akkasuma dadhabbii hedduu qaba jechuudha namni meeshaa bituu bichatu iyyuu dadhabbii si'aa geessuu irratti illee dadhabbii hedduu qaba sababa saniif xiqqoo aaree jira hanga inni galutti maaliif wanta tokkoon qalbii isaa akka cinqameeru kana maaf hin gammachiisne yaadee jira jechuudha isinillee wajjin turaa isin jedha. Asiin kinooti akkuma isin argitan kana abishii kana daakuudhaaf qopheessadhee jira yeroo waxii diimaa hojjennu kamuu jechuudha waxii lukkuu qofa osoo hin taane waxii diimaa hojjennu kamiyyuu abishii haala kanaan miiccinee aduu gogsinee ergasii dhimmisnee jechuudha yookaan ho'isnee ibidda irratti daaknee osoo qulleetii irratti goonee barbareellee hedduu nu bilcheessa akkasuma urgaan isaallee waan ajaa'ibaati hedduu mi'eessaallee wantoota hin beekne walirraa haa barannu isin jedha barbaree kana booda viidiyoo isaa isin faraabeera isin gadhiisa haadha abbaa manaa kiyyaattu yuunaaf qopheessee jechuudha haala kana akka illeensi hin dhoofnetti itti tumamee jira jechuudha akkuma isin argitanii barbaree manaati maashaallah barbaree hedduu namatti tolu jechuudha akkuma isin argitan kana lukkuu yoo ittiin hojjetan xiqqishummatu diimessa jechuudha waan ajaa'ibaati akkuma isin argitan kinooti loomiillee qopheeffadhee hanga asitti kana qulallaa'uuf sana mooyyuu hin zafaara jechuudha akkuma isin argitan kinooti daakee jira haala kanaan hin gingilcha jechuudha gubbaa isaa irratti jira wanta hafuuf jecha hin gingilcha jira gubbarra hafe san deebi'a irra deebi'a jechuudha akkuma isin argitan kana kinooti harka tokkoon istoof irratti ruuza hojjetaara distiin kun distii ibiddaati distii ibiddaa kana irratti waxii hojjetaa istoofin akkasuma paaworii waan hin qabneef distiillee distii guddaa waan ta'eef yoo kana ilaaltan xiqqishaa isin fakkaachuu mala distii guddaadha achitti istoof irratti ruuza irra godhadhee asitti kasala irratti ammoo waxii hojjetataara waxiillee hedduu namaa mi'eessa waan ta'eef asitti loomiidhaan zafadhee kinoo isin argitan kana isa kana qulallaataara jechuudha maashaallah akkuma isin argitan kan qimamii kana kanaan durallee isinitti himiira qimamii bifa shamu akkamii akka makallashaatti akka fayyadamu walitti daakkadha jechuudha qimamii akkas huddii saniin fayyadamu ani
bakka ofumarraa ofii kiyya wanta naaf ta'a jedhe yookaan mi'eessitu jechaadha tokko tokko walitti daasisa jechuudha. Yoo barbaadan isin foraabuu hin dandeenya jechuudha. Akkamitti akka qopheessullee abishiin ammoo haaluma salphaadhaan hin miicitanii aduutti hin gogsitanii ergasii booda immistanii tumaan daaktanii jechuudha. Argitanii suugoon kee suugoo bareeda ajaa'ibaa naa ta'a jechuudha. As biratti qullubbii adii jechuudha. Haala kanaan mooyyee keessa dhiqee qulqulleessee ergasii tutumee haala kanaan qopheessee jechuudha. Akka addaatu argitanii mooyyee waan keessa dhiqee jiruu fi mooyyee waan gurraatti taateef yookaan qullubbiin gurraachessitu keessi isiin nucuudha duuba isiitu gurraattidha malee kun agartan kana kan haala kanaan aqulallaa'ee maashaallah qulleetii ajaa'ibaa naa ta'e urgaan isaa waan ajaa'ibaati. Sababni isaa kinootii lukuutti galchaa jira jechuudha. Qulleetii keessira sababni kan urgaa'eef akkana mi'aawuu fi mi'eessituu haaluma salphaan mi'eessituu tokko tokko wanta fayyadameef jechuudha. Akkuma isin argartan kana maashaallah sa'aatiin inni dhufullee gahuu ka'ee jira. Wantoota tokko tokko qopheeffata. Isa kan akka haga inni naa bilchaatu wanta tokko tokko qopheessan hojii. Maashaallah akkuma isin argitan kana kinuuti hanga inni naa bilchaatu asitti haala kanaan farrashadhee qopheeffadhee jira. Dhugaatiillee kinuuti haala kanaan qopheessee hanga bakka hanga danda'uun qalbii isaa gammachiisuudhaaf malee piroogiraamii waan hin taaneef yookaan wantuma xiqqoodhaan nama wayii haati abbaan manaa yeroo aaree alarraa galu haati manaa jechuudha. Fuula gaarii nu yoo eegde santuuyyuu isaaf gammachuu guddaadha jechuudha. Wanti yaadee fi wanti aaree hundi irraa bada. Haaluma isin argitan kanaan akkanatti farrashee bareechifadhee qopheeffadhee jira. Amma inni illee dhufuu ka'ee jira. Hixaanallee haala kanaan aarsee jira jechuudha. Maashaallah akkuma isin argitan kana hedduu namatti tola jechuudha. Faa godhee mana kiyya qulqulleeffadhee hixaana aarsee nyaatallee kinootii haala kanaan hojjedhee haaluma isin argitan kanaan kinootii as biratti naa gahee jira. Argitanii akkatti bareedu ajaa'iba ta'ee bareedee jira jechuudha. Akkuma isin argitan kana maashaallah kinootii waa hunda isaa qopheeffadhee jira. Akkuma isin argartan kana maashaallah jedha. As biratti illee ruuzallee kinootii haala kanaan ruuzallee qopheeffadhee jira jechuudha. Yookaan biddeena bitaatii suuqii dhaqee natti dhufe soo jedha muddamu as biratti biddeena bitadhee deebi'ee jira jechuudha. Akkuma isin argartan kana manatti hojjechuun xiqqoo hin ulfaata. Hojii alaatii walitti akkasuma hojii mana keessallee nama gargaaruun qabu. As biratti aannan illee buna danfisuudhaaf jechuudha. Aannan illee biteera. Aannan tun wanta isin ajaa'iba gatiin tun birrii 50 jechuudha. Jireenya Itoophiyaa baay'ee ulfaata. Akkanallee jedheen sodaatinaashee as biratti kinootii biddeena kiyya mummurataa jira jechuudha. Akkuma isin argitan kana maashaallah wantuma xiqqoodhaan wal gammachiisuu yookaan warraa'essuu hin dandeenya jechuudha. Dirqama waan hin dandeenye humna keenyaa olii osoo hin taane waanuma xiqqoodhaan fuulli bareedaanuyyuu nyaata bareedaa caalaa fuula bareedaadhaan haala kanaan akkanatti qopheeffadhee jira jechuudha. Akkuma isin argitan kana maashaalladha. Biddeena kiyya as biratti mummurataa jira. Hanga nama lamaaf hin gaha jedhu jechuudha. Argitanii nama lamaaf hin gaha hanga jedhu akkana muradhee qopheeffadhee jira jechuudha. Maashaallah jedha. Isinillee waan na jajjabeessitanii hedduu na galatooma warroonni na jajjabeessitanii akkasuma oolmaa kiyya guutuu eegdan fuundi keessanoo isin galateeffadha. Akkuma isin argitan kana isa geessee amma shaaworii seenee walitti deebina. Akkuma isin argitan kinooti shaaworii seenee uffata kiyya jijjiiradhee deebi'ee jira jechuudha. Dhufuudhaaf as bira gahuu ka'eeraa isuma bicha eeguudha jechuudha. Akkuma isin argartan kan maashaallah hanga xumuraatti viidiyoo kee kana subscribe godhaa na hojii tura. Warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan daawwattoota Zulaa M Show. Dirree jirtu bakkuma jirtanitti nagaa fi kabajaan kenna isin biraa jiraatu nu dhufee jira jechuudha. Akkuma isin argitan Eessa dhufe? Eessa dhufe? Xiqqoo meeshaa namaa geessee achumaa warraa xiqqoo waliin dhaaree tokko karaa bulee dhufe amma kun kina dhufee jira. Akkuma isin argartan kana maashaallah aariillee irraa baddee jirti. Irraa baddee jirti homaan jedhu amma daawwattootaa fi kabajamtoota Zulaa M Show homaan jennu barattootaa alhamdulillah galle nagaan homaan jennu. Haa nyaannu kabajamtootaa fi daawwattoota Zulaa M Show. Buddeen illee buddeena bittaatii miti. Buddeena manaati haa nyaannu. Buddeena bittaatii buddeena manaa. Akkuma isin argitan kana kinuuti as biratti nyaata ofii nyaataa jira jechuudha. Yoo karaa deemtan hin beektanii wanti hunduu isin hin mijaa'u nyaata nyaachuulleen akkasitti isiniif hin salphatu. Isa bicha miti anillee osoo nyaatiin akkasitti isa eege dhugaa isinitti hime.
Kinoo akkuma isin argitan kana nyaachuu eegallee jirra jechuudha. Anillee nyaanni akkasumatti qooqa oolee isa eege jechuudha. Yeroo baay'ee nu dubartoonni yeroo maatiin yookiin abbaan manaa kenna nu bira hin jiraatiin nyaachuun akkasuma salphatu yookaan nuuf hin fudhatamu jechuudha. Angara kiyyaan nyaadhu maal akka ta'e hin beekwani. Keessattuu hojii qabadhe taanaan akkasuma oola. Haadhu inni isiniin caa jira as biratti jechuudha akkuma isin argitan kana. Silkii silent irra godhee irra deebi'ee waraabaa jira. Haadhu inni isiniin jedhaan illee kennu as biratti maashaallah hedduu namatti tola jechuudha. Yeroo maatii ofii wajjin akkas nyaatanii yookaan mana tokko keessa as deebi'an qalbiin namaa rahaa argatte yookaan hin bohaarti yookaan ammoo qalbiin namaa kun buutamee qadhaa'ee nagahaan walitti deebuu fi deebuu dhabuuyyuu akkas guutuu qalbiin nama amantee nama hin eegdu akkuma isin argitan kana. Maashaallah hedduu namatti tola jechuudha. Namoonni gammachuun kiyya isin gammachiisu hundi keessaniyyuu hedduu naaf galatoomaa na ulfaadhaa isiniin jedha. Akkuma isin argitan kana kinooti haala kanaanii manni keenya ho'isnee buna keenya akkanatti danfisannee faataa jedhaa jirra jechuudha ofirraa. Warri gammachuun kiyya isin gammachiisu hundi keessanuu naaf galatoomaa isin jaalladhaa umrii naa dheeraadhaa nagaatti.